يا إله العالمين يا موتي الركيسة أمرادك يا بيتك داكونا دكيسة أمان جيرا دنبيكو بيتي دنيا كيسة يا سيوني تو متى كبتشي سجرا تشي كان بيك جرا دنگي فدي abdiukum illee dhukaamsine garuu dhiifama nu كله كله gurgura wali na yaman nan dan anumni kilma anoromo gol an mot wali dan ambele namni toki kesa anu nomination kaditan kan mubarak galato mon nagalchu kan ketifi anini Sheikh Kamal Bakara kan irra wonni jechu barbadu beita nama Sheikh Kamalini support godude garu bakani hinga tantara yedetta kan gatantarre dongora jala kayo olkabu kesa to ko ana tore beta Sheikh Kamal chuma miuti kabat nafu asofte tanana asofni narka bada lama fa Sheikh Kamal motu sila namni sirba kana diuti gode sirba kana wan gara jechu wan sirbi sunjedu lembeka irrati wawo warabu ana beta umri mo jolluma kana mela kisirba warabu irra وانو متكو سيو دي بلف كيسا قبات وانقر رشيداتي تركتو تنا ورابا جلاغو من كراني سنتي وانا كسي سنجال فيك كانوا مقولوا اللو تايد آبادو كانوا أماما كوفيا وانا كما دورا وسران كمني كان يو وانا كسي سنجال فيك مالي في جناني تكون سي وان صدا ربي وينا كيسا تقمتو وانا فكاتو لبسي مو بين عسري نو لبسي قبوا فانك شيخ كمال جاتشون امو Sheikh Kamal TikTokii saamiti amma anummaanu itti garagalfadhe beeta mataani saatu gubachuuf jiraata maaliif jennaani gaa'e bakka utubaan gadhiibanii fagadhiisan qaba anillee amma sirraa warningi itti kennuun kiyya dirqama maaliif beeta Sheikh Kamal gargaarsa hawaasummaa keessatti illee nama cinaa dhaabbachuu keessatti illee hujjaajota hatta nasriyaanollee gaafaasi umraadhaaf achi deeme dirasi nasri anu lelle cina dhaabateetiin jira galatoomii jennee gaafa sanillee akka nam tokkooti galateeffanne waan gaarii hojjatee hujjaajota illee bira dhaabatee jennee qalbii nutti horee ammallee miskiinummatu qalbii isaa tana keessa mudhata jennee miskiinummaa saniin fayyaalummaa saniin waan sirbi kun jedhu iyyuu beeku sirbummaan sunu waan nashiidaa faa jedhaa dhuseetiin namni ijoollummaa irraa sirba dhageeffatan guddatin kun beektaa sirbillee yeroo tokko nashiidaa itti fakkaataa bare dibbeen sunni yoo babbareeddee itti dhagamte sanfaatu itti fakkaateetiin akkas godhate jennee yaan ammoo wanni sun haraama faayidaa siif hin qabdu sirraan deemtu sirraan maltu namuu bakka dhaabatu qaba bakka irraa tolu qaba waan sanarraa dhaabbadhu gaafa jennuun lakki bubuqqisii gogombisiintu nammootu naa taati jechaa gaafa taate siin taatu jennee dura dhaabbachuu danda'uu qabna nu maaliif jenna ooda isaa innillee bakka irraa tolu qaba nullee bakka irraa tolu qabna amma osoo sirbe irraa tolaa bar jechuun agasun daaree dallee agas hin qabu koffiyyaa amaamaa waan argiteerta waan gaariin irraa calaqqisiisuuf irraa hin qabu inni ammootu inumaa bira dabree ka aalimni ittiin ol bahee kutbaa ittiin godhatee sirbi jechuun ammootu zabanu qiyyaama kun amma qiyaamaa irraa dhumaati beeki bar wanni kun amma waan dhumaati dhuguma rabbiititti amma Ameerikaan tuni girgiraa utti jirti bakkee garagaraatitti obomboleettiin garagaraa lafti kun ol garagalaa gaddeebi'aa jirti bakkee mara gubate kun amma ilaa yoo qiyaamaa jechuu dandeessa barama waan kanaan beeknee waan san keessa himuu haa dadhabnu malee namni waan kana silaa nutti himuu qabu amma eenyu Sheikh Kamal waan gaarii hojjedhaa waan namtuu irraa fagaadhaa sirba jalan deeminaa nashiidaa jala deemaa jedhee namni silaa nu gorsuu qabu eenyu mataa isaati gaafa gaachana Sheikh Kamal kaminni abdii yediifa mali Sheikh Kamal kaminni gubuun itti fufa jechaadhu maaf beeka abdii Sheikh Kamal kaminni rapper Kamal jechu barbaade di Ani rapper illee Sheikh illee beeku King Kamal bicha beeka yaa'u Sheikh addayyoo qabaate dheete King jedhi malee Sheikh hin jedhin ka jechuun mallattoo sheekaa irratti erga jecha maafi beektan waan akkasii sallaalaa guddanne maaf akkas jennaa bar keessa san beenu hukume gaafi si gaafa dhiifama wajjin gaafi yaadallee chugara tokkooni amma King Kamalin kuni biyya Suud Arabiyaa san keessatti hin dandeessifne biyyi xiqqoo fataraa qabdu biyyi faaxeen wayyaa qabdu dabbaa agarsiisaa deemtullee biyya keenya kana bulchiinsa keenya naasiri wajji mari'attanii ispoonsara taatanii gara asii fiddanii
huccuu agartee itti binno osumatti ilaallaa rakkoon qabu miidiyaa irratti naasofnu saayitii isaa wajjin amma inni jala kanallee qallatee irra na furdata huccuu binne erginaaf hin taatu wal harkaa baxaabbatti yoo as finne asitti faatee wajjin viidiyoo waraabbataa poostuuf godhe maal akkasi wayyu achi jiraatee achitti rakkachuu ispoonsara gootanii yoo kana fiddani wayyu baajata barbaachisu waan nu ga'uuf nutti himaa baajata nuti asiira madarakkoon hin jiru. Ayyee bulchiinsa keenya wajjin dubbadhaa Suudi Arabiyaa keessaa baasaa hasaa dhufu. Abudaabii fi chaarjaa keessa bakka laallafi. Maarree waan goonu waa takkitti dubartii walumaan mari'annaa awwal ishee namni kun nama shartii nu dhiyeessineef hin feene. Nuuf isa jidduu amma Raashiyaa fi Yukireeni nuufi Kingi Kamaal jechuun inni Raashiyaa illee haa ta'u Yukireeniin artistoonni gurguddaa addunyaatti hin sirbitu jenneen. Lakki shartii kana hin fudhadhuu jedhe akkamiin nama kanaan walii galuu dandeenya. Tarii qaama sadaffaa qopheessine Yamanii deemnee waliin teennee mari'annu malee. Naasir akkana goonoo sponsor goonee gara Dubaay haa dhufu Dubaayitti uffata gara laafoon uffata isaa saayizii isaa hodhee haatti booda deemee Jaappaan wallee takka gadhiisu wallee osoo kana lafa kaayaa jedhee eessatti uffata artistoota orjinaala binnaaf ka jedhu silaa gara waliigalteetti deemuu dandeenya. Biyya kamitti irra uffanni artistoota orjinaalii babbareedan inni kana lafa kaa'uu jedhe. wallee jalqabaa inni garuu Jaappaan deemee akka raappara nu dalagu. Akka inni huccuu kana lafa nuu kaa'u warri waa kennu guyyaa waa qabaattan leenjatti darbaa ofiin harka kennee huccuu yaafata. Akkasitti viidiyoo waraabbannee Laki barabaa bomaaliin kadhannaa rabbii jedhe kadhaa miti amma kun shartii namalee waliigaltee dippiloomaasii waliigalla malee kadhaa nu fakkeessa amma bubboo malee hin deemtu gabar seerumada kiingii kana bubboo malee hin deemtu jarattiin haraam hin beeytanii kiingiidha malee maqaan Haile Sillaasee yoo katumaale saawulaatti jala deemaa turan akira shintibeeti ma awwaalanii maal kiingii qabtu barakate. Mana barumsaa yuunifoormii malee godhattee seenta manni barumsaa yuunifoormii barbaachisa. Akka immoo inni isaan fakkeenya uffata Maayikil Jaaksan jiru ittiin sirbaa ture uffatee ittiin sirba malee amaamaaf koffiyyaan uffata sirbaati miti. Beekamaa Amaamaaf koffiyyaan abba marraa bareedu qaba aslan tabii amattu qaba akkanuma itti rarraa malee irraayyuun bareedu. Amma sheensaa faatii Foto argi tulan dura wayi turaifa. Nasri bengada foto wayi kama koisni kama tasa. Akka gaaritti koofiyyaa fi surree jiinsii koofiyyaa namni uffate akka gaaritti deemaa ture bengada. Akka gaaritti. Wallahi kamaa jecha yoo uffata normaali uffatee deemu araada wayi na fakkaata ana yuudas na jedha bakka. Ilaala yeroo baay'ee jecha amma reefu tisheertiin ta'u akkam bareeda. Amma uffata kana uffatee ture jennaani. yeroo leenjisa ijoollee taphaa faafoo deemu akkasitti tolchu. Yeroo akkas bakka ispoortajaa fakkaatee deemu sana irraa bareeda kiingiin jecha. Amma garuu uffanni maan nurraayyuun bareedu isaa sadan namarraa bareedu amma sheebsaan faatii uffatee deemu laal nuura wayi turraa efa uffata kana jechaan. Kiingiin irra laalee nama keessaa mul'atu. Nasri DJ Khalid fakkaata bar yeroo gartee turre uffatee amma dhagaa qaataa softanii haasawaa qaataa softan. Kun haasawaa miti kiingi fudhataman qabu haasawni keessan. Rakkoo dubbataa jiru dhiiftanii waan biraa qottan. Rakkoo kiyya kagad anaa mubaarakiin jittuu nagaa buusa. Namni tokkokkii kiyyatti dhibee ta'e isin. Nagaa buusu tokkokkii 100 irraa naa fuudha tokkokkii tokko ka gube isa. 100 tokko 3-4 qaba tokko naa kennu. Yookaan asliin naa kennu. Shartii dhabu. Rabshattaan dhalatee ture. Kakuma kudhanii nan qaba rabbinaa kennisinka. Kakuma kudhaniitimi. Kakuma lama siin kenna. Tokkokkii kiyya galaafatte si. Please ani galgala leenca siin kenna mana koo siin kenna dhugaa utuu ani jiru ati akkas hin taatu dhugaa ishee kamal ani baay'ee garaa Wallahi laazimi kennu. Tokkokkii kiyya gubdanii tokkokkii kiyya ka gube garee kana. Namni asira jiraatu na dhoogaa jiru jara kana. Feemasoota kani. Gizee meeqa? Nasri anuu afaan bahee mana hin jedhe yoo waan ati goote duwitu godhate uffanni sirraan bareedu denomination kanaa miti ka gube mubaarakii jedhan ifaan ifatti rakkoo isini wali sodaatina haqa walitti hima maaliif jennaan dhufee giftii naa kennee naa jedhi mee jedhe umaan hin beeyin maal jedha baran gizee arge sheer godha malee sirbuun beeku mee akka jedhi odeessa qofa akka jedhi itti maxxansee waraabbatee suuraa kiyya irratti hidhatee maxxanse maal gootanii anatti as abdan maal gootan Giftii dhibba lama sii kenne jennaan obboleessa kootu. dhagayi
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوتي كبدا Jabara Inna do kena ba to kiya gubsisa. Sagalan ki jira. دكتور Ayye. Utubaan gadiiban qabaa gadiisan qabaa jirani waa'ee namicha dayyuusa kana dubbatuun barbaadu tokko faratti inni maqaa kiyya dhoonan ol seene ani waan jedhu nama baay'ee as jira badhee teettanii maqaa namaan balleessina tokkoffaa ani tiktookii keetii miti yoo tiktookii ma ilma oromoo akkaawunti ilma oromoo kamuu riippoortii godhe rabbi harka kiyya qormaataa haa godhu takka kanatti qabadhu lammaffaa yoo rakkoon kee rakkoo tiktookii ta'e adii seentee waadaa teette tiktookii kiyya lammaffaa akkanumatti kenna akka ammachi akka ijoollee xixiqqoolee garaa kee guddaa kana as baaftee dannaftee nu saalfachiifne akka harama rabbii jalatti bakka kallee sitti hin buune akka uummanni illee nagayaan jiraatu akka baraa keetiin ijoolleen oromoo mara ayetti hin dararamne amma waadaa seenaan tiktookii kiyya sii kenna wallaahi sii kenna tiktookii lammaffaa waadaa seeni kakan wisha Nala malu baratani doktor kena nudu fe nuje chogga di demi toro baratani wada se itu komale Ani dursa nasri fi asli kanatu makanat fakata male walitti narka kala male ani maka asli da ulen barbanne ingaya dhageetti fi dandeetti qaba gabbaye nabira achitare waan fedhe jechuu danda'a dogongora maqaa isa dhabe malee maqaa isa dhabuun barbaadaan ka dubbataa jirullee nasriif aslii kana walitti harkaa dhufe nasri immoo aslii barbaadaa naan jedhe ka dubbii dhiibulle dhageettanii laa siidee aadaa fi qubee aa irraa kan qabu qubee naa irraa kan qabu osoo addan beekne gosa ta'uu deemtaa mirkaana tarkaawwatee sinaazer mirkaana maqaa yeroo baay'ee kaayoon keessatti na xiqqeessuu na arrabsu andayyuusaa miti معنى ديوسا يوم بيكين ديوسا نانجري مالي عن ديوسا ميت ديوسني نماكا كيا كنامت كوغا غوتو دون رسين تورتي اتو غباتي اكاسيتي إنا ناجرة كهاتي أكاس كدير تو أتسالي نانجة تسال يقولي ديوسني وغا غوتو أسيران تور ديوسا يجون نمجارتي إسابيرتي قران كنبرا دبا كانت أني فالمتان أني ميرغا كيا Dolcetan sararata namne timbu humna nukam sudan detan bayin mahesan bayin aketti kaptani nukam sudan detan oya toko nama amata toko sena falmato anitin sa amata salelo yani namalle hota yaada furmata barbada yaada furmata barbadan Sheikh Kamal ani yaada furmaataa barbaada isa anama bar aata namni sheernatti goraa jala ture dhageeffadhe asli mubaarakiin fa'atu dura feematota jechaa turteen erganne asli fa'aa riippoorti irratti godhee waan ati jetteefi ani dollomamuun barbaadu akka atilee karaa kiyyaan dollomamaan taane diliin tabiraatu si geddiseen inaani kiyyan nyaattu kiyyan dhuyduu dimbara walitti hin qabnu digalee fillee mammaa keessii mi'an utubaana gadhiiban qabaa gadhiisan qabaa jedhe mammaa kedduu badhe dura ani waa'ee kee dhiiseera keessaa baheera feetu dannasuu miti qullaa yoo dhaabatte ayaa gaban yama keetuu quban qabu jechuudha hin agarree sigalee ambar yoo ati akka tokko tokko qorattee boottu malee يا إله العالمين يا موتي الركيسة أمرادك يا بيتك دا كونا دكيسة أمان جيرا دنبيكو بيتي دنيا كيسة يا الله سنجال الدسي